بولتون نيفر ايفر انا واجه جون دنديس ابان برباد دم متا كان نغرا كلتان ابان برباد دم متا ون نغرا كلتان كا قرا خالص انا فارس وحد اي من فارس كا خالص انا عرف شو حد اي من عرف كا خالص جيب بكو قبو حد انا ابن نجالتو كا خالص انا جالتو حد انا ابن نجيبو هاتك يس كان ابيو نجيبت دنتايزي ابان كان كوس كان ابيو نجيب دنتايزي على علي كي انا جيب بكو بايو دا بدي اني اوفي اوفرتي دوان نم اوفرتي دو إلى أوفرت نمدو أكثر ترتاني نم نها سوتن كان لكن سا إلى بيان داندين كسان كان لكن سا إن لو في قدين كلو لو كنت يا ساتي أما كان أحبات أرما لو كنت يا ساتي أما كان أحبات سنين كذا إن لو في يرتاني إن وري هنا فر يرتاني أنا بيجكان وصوب هذا شاكا بعدتي إرجع بيجكان روفيتي جي أسجل لا خياجرا إرجع بيجكان روفي روفي قافا بويا لما من ساتي قلة ولين شنبا مودن تاني روفي غافا جي علما غافا غويا لمفا من ساعتي قال ولين شامبامو دندان تغورغوراتو دندا ايغي ميترانو كيتا تغورغوراتو دندا جين كايو اكاسين نكيسا هنجرو غافا بيجرا كياس بوفو كايو نكاسي سون نكيسا غاتين جير ريفا غناتاي خاليسا وول بركان ارغيتاني حمزه نتصرف في فيماسي نتصرف في دي غوردي ارغيتاني فيماسي ننا وجي فيماسي تاي حمزه دانيل نا وجي فيماسي تاي داني يو برباكي ساتا ايه دخال روفي غافا غويا سدفا من ساتي غليت نيتي ساتا ايه تاون دندا ايغا كايو ساتي بييا روفي ايغا كايو ساتي بييا روفي روفي من ساتي غلي غافا غويا رمتا نيتي ساتا او مالتنا دوغ اصلي ندوغ مريتي ندوغ ايه ننا دوغ اسا جالا دير غاتشي روفي امتا سمودي زي هدو يادو امني ميديا غنا سمودي يفتني هدو يادو عندكِ فتاة سنتيما عندك سنيو، عتي ربي الرخيري بربادا وأنا مسنجد هندا يخرج التندمي، الرب كيتين اللي رسالة كيتين اللي وان هندا يناسهين، وان دقيت هندا ناسهين كيري ربي البربادا هذا فتاة كراد إيرا دي مهديمتا، يو ربي رزقي سير كن كراد إيرا وهندا ربي البربادا، نمني ربي الروا بربادا وهندا يناسهون، ربي رتي كاهي ربي رتي الكتير دلسا، يو حتى صدر كاسهري دلعي سنجد أكن أيو أنتي تربي برباد موتنا ما برباد جري لنا مكايو دي ما جرو نمني اللي جري لنا مكايو يا داجر والله يا ربي رتي وبتي غراك لك بنتي رك عدين كلاتي يعني إيه والله لك عدين ترى ربي كدتي يا ربي كدتي جت مكاسا هند إيسي ربي نما في ربي برتي اللي جالة تمتع إبان دبتي نما نمن رتي اللي هنجالة تمتع أما متى كعائشة غرغل جاني كمكي غرغل جاني كامسا غرغل جاني كور روان سانتي دبتي غرغل جاني أماني ما تقروا ملي ما تقري أماني أرومو أسلا ما تقري أرغتاني كنما ما أشوف يا أرومو هو من تيجي بوي ديبي تني لندن داني أنا كنا شوفرا ما تكو من تي ديبي تكن ديبي سنافيا ما تكو من تي قلني هاساي كا أنا أشكابا شيء أشيله ديم جهود دوري كتير أشيله دكتي أشيله دو ميتة ما تا وان تا كفايدة قبل كوربي يبر كوربي كوربي سهولة كوربي ساتو كي تهولتي سجل كي سجل تيزن تا تاني وري هو من تي كوربي ساتو كي تهولتي هادو مونا قوتي كي سجل تيزا يوكا نامو كورما أرجيتاني كورما بالله كورما بالله كا هوري كيسا قتيسا تاتن أرجيتاني غرس اللي دمتن غرنا اللي دمتن وانو في ربي توكلنا زينقولي والله وانو في دمتنو زينقونشيسا وانو في أوبليانتين أورومو دبي كيسا جرتون دن إلى الجبت دبي رانجرو كوني غرو دبي كيسا ركوا جرو تكتو جرابي تواصلنا ما هو بنت لينا من ميريني نامني دبي كتبت جولت نتديرات اورموتوني درجا بات دبرت تجلج ديبيا السوداني غراجه لوكا وجا سنو كوشاني ميتا كوجا تو كبتو كوجا كوبيمو جانيف بيت كوبيمو كرابو جانيف السوداني غورتا اركتي وريكي تكلوكان كاجريان دبي دفجران اما تي ور السوداني جلا ديمولين رب سين رب متو يسان بيلوم بيلاني تومان جلا ديمني رب ما بجري له تعريف تكجر لما فهمه
wanni ani namni tokko barjee yookaan salaabii yookaan wannoo namatti godhoo jedhanii tokkoffaa namni godhuu danda'u hamdaadha. Hamdaan qoratamuu qaba. Quraan irratti illee aadaa Oromootti illee qoratamuu qaba. Namni shamarran gubbaa kana hunduu argitee hamda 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 jedhanii akkatti fiiganii fi gurbaan kun naannoo Oromiyaa kana keessa beekta muka tokko jira ka lafaa keessa qotanii baasan. Hamdaan ni godhate. Hamdaan ni godhate. Maqaa rabbiitiin kakadha. Hamdaan ni godhate. Akkitti godhate maalin beekaa yoo taate. Mucattii leenca kunnoo gadamsa baalee kan kunnoo lafa waaqoo guutuu gubbaa dhalatte taata kaa kana dheeratu luunis si asii kiilomeetira saddeet dheeratu kan argitee hominni kaayiroo keessa butee fuudhee fidee wallaallee hamzaa kee jetti gaggabdee hafuura baafatu dadhabdee garaa na nyaatte wayii. Haati faatillee obboleettii yaa isillee obboleettii harakkadhe. An dhalama obboleettii obboleettii tana maaliif rabbiin na kenneen harakkise gidee garii beektaa. Eegammoo namni jaalate namni sii jaala sun nama jabaa ta'uu qaba. Namni jari irratti walloon illee nama jabaa ta'uu qaba. Amma haati faatii fi ashiita otoo lolte hamzaan nama jabaa ta'uu qaba. Hamzaan immoo nama jabaa miti. Hamzaan nama argitee ijoollee karameellaa yoo abbaan bituuf beektee karameellaa naa bitee abba daadii fi baabaan kee jettee fuutee wal garsiistu akkasii. Jira hamzaan jabaatee jabaatee akka dhiiratti silaa osoo inni kama itti dhiyaatu sanuu naa horate wayi ilma Oromoo jireetti hin boonachaa. Hamzaan laafa hamzaan. Sa'aatii takkaan roobite harka mirga diratee akkan ol godha kunoo viidiyoo keessaa nu garsiisuuf sa'aatii sanaan nu laalluuf rakkanne irra nu isa laalla moo sa'aatii laalla rakkanne kanaaf nu rakkisinaatti wannan jedhu barbaadu haadha faatatiin aadaa kennas si qaban aadaa biratti hin beenu aadaa biraan beenu aadaa shawaan beenu aadaa hararge hin beenu aadaa boronaan beenu aadaa arsii si qaban dubartiin arsillee zaahira baatee dhiira walirraan fudhattu noo horii noo asheeta baalee bakka hin buutu. Ati arsiidha kanaa bakka buutu kuni onlaayin aguu bara dubbiin kun dhufee jira beelatu iyyuu immoo ammallee nama walitti fide namni beela yoom argi wajjin caccabsatee nyaata jira ati kaayiroo keessa ciiftatiin otoo wadalloo meeqa achi beektee kun bismillaa jedhee gadduudha sheekotallee qabdanii manguddoollee qaba otoo hundi isaa argitee gayyaa'ee taa'u inshaallah gaafas kanaa taa dhaggee wadalloo namni jibbu kanatti dhiyaadha itti irraa fagaate jette ati soomta gariin soomuun barbaadu nyaachuu fedha namallee. Namni dubbatan jiru jechuudha. Haadha zuurii irratti akiraa irratti qabanii tuffatanii jadhisan galanii mana manaatitti jechuudha. Argitanii anta maqaan badee isaaniitti nagayamu isiin na korte isaaniitti nagayamu tata biraa na arrabsitu isaaniitti ulfaanne mana ofiitti galanii jadhifatanii hunduu jireenya ofii oofataa jira jechuudha. Ani irraa na godhaa jiraan hin jiru kiraa mana narraa kan falaa jiraan hin jiru tuffatanii mana ofiitti galanii hundi isaanii qoosaa godhanii jadhisan. Argitee ani wallaalee tiimiti dubbisani ho'aan kan jedhee fi akka isin godhattee san godhachuun danda'a agarsiisa keessatti oromiffaan soorii oromiffaan dhiifama amaariffaan qirtaa ingiliffaan akkasi afaan beekuun dubbadde amdaakiya waliin akka ta'uu barbaadan yaadee ni jira akkas godhachuu hin wallaallee beekaati warra achi keessa jiru san hin tuffadhu argitanii kana yoo tuffadde boru kamiin kabajja. Kana yoo tuffadhe boru kamiif gadi jedha jechuudhaan uf qabeetiin ho'aa anallee ho'aa dubbii kanallee ho'aa isin tunis obboleettii tiyya arsummaa walii qabna islaamummaa walii qabna oromummaa walii qabna foongama tokkooti ilmaan sikkoo mandooti usuu jedhu gastii keessatti uummata gadhiiftee baatee lixxee miseenjarii ofiitiif kan dheebota hartuuf jechuudha baatee lixxee jechuudha haa baatee lixxu akka barbaadde haa godhattu. An jedhelle kaleessa ammallee irra deebi'een jedhaani. Warri musliimas ta'ee kiristaanas ta'ee dhugaa namaa awwaaluuf dhugaa namaa shafaxuudhaaf karaa birootiin madaqsuu deemtan sun dantaa keessan. Ani garuu wallaahi billaahi hadhaan tana fuudhee osoo inni afoo kiyyatti niitii godhatee waliin rafe akkana jedhee eenyu fe'u waliin rafe deezuur jedhee hin laaluun. Keessan beektu keessa qabattee nama laatti jedhan keessa qabattee nama laatti jedhan keessa kiyya hin beektaniif akka saasoftani jechuudha keessa foon beektaniif akka saasoftani ana haddaan tanila boruu tana gabbahee akka barbaadetti abbaa kiyyaan na kenne yoo jedhe abbaan kiyya boru dhaabeetiin fakkaata akka isaatiin na kennuu danda'a argitanii fakkaata akka isaatiin na kennuu danda'a. Boru dhaabee jechuudha intala onlaayinii irratti nikaa godhamtee intala onlaayinii irratti nikaan irraa bu'u miti yaa'an argitanii intala onlaayinii irratti nikaa godhamtee onlaayinii irratti nikaan irraa bu'u qaama ofii suudaaniidhaa fi baangaalii gurgurattu yookaan ammoo baaran.
yoo dandeesse nama kan kee dhageeffattu wanti garaa nu nyaatu warra amareef magaala of tasisu. Uummata galii hundumaatti jedhee kumaatamaan dhaabatee eegu jiraami. Namni amareef magaa kaastu sunni. Gadaati wanni godhuu barbaade bisimilaahi irrahmaani irrahiim ani tabaraatitu na keessa jira madda yaada haarawa kana ka'ee kana quban qabu har'a salaata asraa booda sheenaa sirna bilbilanii ijoolleen takka wadhatte jaalatti mana giigaa utuma sira jiru viidiyoolee sa'aatii hordoo kun qabu yoo namni natti hime malee waan tokko hin dhageenye wallaahi lachi amma gurra kiyya cufa wallaahi hin dhageenye sheenni natti hima. Sheeni natti himnaan galgala kana isin dubbisa zoomi marratti ijoollee takka wali qabnee araarsinaa jennaan hayyee rakkinni hin jiru jee daruurii isin malee namni ijoolleen illee nama biraa dan sodaattu jennaan laa rakkinni hin jiru abshiraa nama isin dhibe keessaan natti hima yoo achi baadhee isin dhibe qaamaan bira dhagaa natti hima jeeni birma dhufe ammaan obboleeyyan kiyya namni 1,500 as jirtan ulfaadhaa galatooma warri gas dhiirri jirtan illee galatooma jechuu barbaada. Dubbiin illee maal akka ta'e hin beekne asirratti illee gaafachuu illee barbaada ka gara gaafatamee dogongoraan dabrame ka gara asirratti haasa'amee dogongoraan dabrame. Mucayyoon tuni mucayyoo kabajaa qabdu mucayyoo namoota guurdaa biratti illee biyya kanatti illee kabajaa qabdu agarsiisutti illee namoota guurdaa akka nama guddaatti kabajjitee ulfinna illee gootee fi eentu nama guddaa jettee gaafattee ziyaaraa illee gooteettuuf. Kan namni biyya kana keessa waggaa 10 jiraate nu hin godhin nu gooteetti illee mucatti sirna qabdu illee maraattuu haqiiqaa aanaan biyyaan illee naannoon illee naannoo tokko illee oolummaan illee isin martuu foonkii hunda lamaatii illee beenu illee asirratti illee barri illee mara isaaniitu ammaan gabaabsineetuma isin martuu dubbiin akka kennaati an. Telefoonaan bilbilee fi rakkoo jiru isii illee gaafadde taan illee lakkoofsa gurbaa irraallee fuudhee gaafadde dubbii isaanii aniif fixa asumarra gabaabsaa atillee gara tapha keetiitiif gara haasaa keetii deem dhimma jiru inshaallaa ansaa 24 keessatti waan jiru inshaallaa ana isin beeksisa amma kanaa ol gannuun baasinaa ijoollee teena dubbii isaanii gadiin baasinaa dhimmi akka nama dhaggeeffadhetti viidiyoo tokko tokko addaa gabaan san dhagee galgala kanarra deddeemee dhaggeeffadhe. Nama biraati mammaakaa intaloo elemtuu qabattee gaadii qabattee harree dhaltii bira dhaabattu kan fakkaata. Intaloon elemtuu qabattee gaadii qabattee harree dhalteetti bira dhaabattu maal fakkaatti jennaan nama ilmu fakkaatti jee Oromoo mammaa keetti. Yoo dubbiin kanaan dura qoosaan illee haa ta'u haati faatee taamsaa jedhanii isiin illee kiyya jettee asirratti qoostu. Adda ammoo yoo tun dhugaanitti heerumaara jette yoo dhimmi ammoo keessaan wal se'anii amma waliin jedhaara waan biraa taate akka waan ijoolleen sikkooman doomaraattee dhiira tokkocha irratti wal fixaattu maqaan keenya illee garasitti gaafaa kun waamame anillee keessa rafa. Oromummaanis keessa dabreellee ammoo keenna aadaan akkuma reefuu gadaan jedhee aadaa guddaa aadaa jabduu takka qaba. Ammaan. Gabaabsaatu dadhabullee manguddootatu jira naa ol taatillee jedheelleen bikku taa lubbuu namaatu agara binuulaaf seene mafitaarra yoo isiinlee miidhaa jiraatan isiin karaa kamiinuu akka miidhamtuun barbaadu tuunillee isiinillee karaa kamiinuu nama akka miituun barbaadu amma asuma gabaabsaati dhimma miidiyaa irraa dhimma biraa godhanneeti. Hawaan ofiillee dubbiillee walumaan na kennaati inshaallah waan mee isii dhibe telefoona bilbilee fi gaafadhee adda baafadhee warra kaanitti illee bilbilee adda lakkoofsa fudhadhee mucayyoo irraa ashitti illee lakkoofsa hin qabu aniin mucaa irraa iyyuu fudhee addaan baafadhee lachuu himoo taatee zoomii taatee waliif fidee waan jirtu inshaallah namaa makadhee ofiiyyuu fidee akka gorgoree akkanaa jechuun hin fixa. Fituu biyyi qofaan isin beeksisa ammaan haga gara gabba'een ol gadiin baasinaa dhimma ijoollee ta'enna kana kabajaaf jaalalaan isin gaafadha. Galatooma uffata keenya wallaahi dubbii dhugaati akkasumatti keessaan fituudha wanni kun asumarratti tasoo dhaabbate wanni siidhaa illee dhiisii jedhaa jirruu fi tuffadhu wanni dhiisii nu jennuu fi
dhiisii bichaa osoo hin taane arraba kana asuma gubbaatti osoo wal dhiistanii keessaan fitanii amma kalee asliin Abdii kengi takka naa kennime ustaada dubbii naa kenna akka aadaa oromootti naa kennaa jedhanii dubbiin kennuun hin jirtu ni kenninaaf waa hunda kee wajjin kenninaa fi akka aadaa namatti nam tokko ulamaa kabajuun kunuu kabajaadha. Ulamaa kabajuun immoo ulfina guddaadha. Manguddoo barbaaduun immoo rakkinna furachuudha. Rakkinna san argitee kan miidhames kan nama miidhellee akka argitee dhugaan isaa baatuuf wanni namni barbaadu. Fakkeenyaaf as gubbaatti inni aga waduraa osoo nuusan asheetaa arrabsiinii Hamzaa ol kaasutti jiru. Waan ofiitti dubbannee Hamzaatti keessaan jiru garuu akka ilma namaatitti akka argitee namummatti waan uummanni Oromoo kabajaa qabu tokkotu jira. Kabajaa san xiqqoo uummanni ollaana jiru kun yoo walitti bu'u cabsa. Wanni sun dogoggora. Haala amma nu keessa jirutti haala biraa keessa jirra malee haala xiqqoolee sammuu akkanaa kanaan himti. Akka nama manguddoo hin qabne, akka nama sheekan qabne, akka nama ulamaa hin qabne, akka nama dhugaa namaa baasuu hin dandeenyetti wal xiqqeessinu namatti dhagaama. Hamzaanii akka dubbii itti kenninutti Hamzaan nurraa haa qabamu, Hamzaan nurraa argitee haa adabamu. Inni kun soddaadhaa. Intala Oromoo takka walitti qabee walitti buusuu hin qabu. Dubbii fudhadha. Haqaan laala ammoo haqaan laalatiiti. Dubartoota hundaayyuu Hamzaan abbaa manaa ta'ee utubaa ta'ee yoo hin jabaatin, yoo mana qabatee hin dhaabbatin, yoo garaagaraa kadaa kutaate nama wal fichisiisa. Hamzaan waan nu hordofee ijoolleen as keessa jirtu. Ijoolleen afran kan lollee xiqqoo ammaa nu waa barruu wayii argee ture akka nama gandaan waan soofnu ture. Hamzaan ganda keenya Oromoodha. Ilma Oromooti. Arsiidha, Harargeedha, Booranaa. Ilmaan Oromoo tokkooti. Diina keenyaa miti. Warri akkasitti afarsuu barbaadda miidiyaa gubbaatti. Garuu jabaachuu qabaadha. Akka ilma dhiiraatti kan jedhu jabaachuu qaba. Ijoollee obboleetti jefuudhu rakkina hin qabu. Baga fuudhee jabaachuu qabu. Walitti buusuu hin qabu. Kan hojjechaa jiru. Sheeka kennanii wanni ani. Sheekota kaayiroo keessattuu fi warra argitanii nutu beektotoo fi jedhu warra akka ammaa aslii reedii kanneen mubaarak kanneen itti quba qabaachaa ture maaliif namni wal beekuun quba walitti qabee waliin miidhu. Yoo dhugaadhaan sabaa dhaabbatan osoo namni walitti hin buune dafee bishaan itti naquun barbaachisaadha. Hin turtaniif kana jechaa ture laalafii fi dhugaa jirtu qabaatii argaa haadha faate namni hunduu akka hin beeknetti yaadu namni hunduu Hamzaa wal fuudhanii osoo hin ta'in. Wal fuudhuu booda irraa hin oolu kan jedhamu hundi ni beeku akka itti wal biratti argina jechaa yookaan immoo akka aadaa namaatitti ilmi namaa tokko waliin jiraate maafi wal fuudhuuf wal jala hin deemu sunillee namni akka itti hubatu addatti jira. Kanaaf nagaa jaalala kaleessa waliin qabansanii nagaa oromummaa waliin haa qabaatanii holola walirratti hin oofiniiti dhugaa jirtu laalatiitti akka wanti kun nuti gadi hin deemine bakka itti godha. Yoo immoo dadhabdanii jettanii silaa goonni onlaayin irraa kun nama fedhe waliin deebii deebisaa sanii akkasumatti isinitti deemnaa isin dubbite isaan isinii kennine ani gara kiyyaa haadha faatillee bakka bu'ee kenna haati faatillee arsii ilma arsiitii fi dhiira arsii dabritee waan feete haasa'u hin dandeettu yoo dhugaa dubartii taate. Tokko beekuu qabda. Kanaaf isinii gadi naa laalaa isiniin jedhu. Anama onni reefu haadha faateef hin jaddisii hin dubbatiin as gubbaatti haasa'u. Wanni harree faara faateetiin illee as gubbaatti hin dubbatiin dhiisii jedhuufi ashitti amala isiin beeku. As gubbaatti ilaalee arga malee amala isii maal nama akkamii akka taate nama amalli isii nama akkamiitii hin beeku. Maaliifi akka intala Oromoo akka intala Arsii taate ni beeka garuu maalinna dhiisii hin beeku. Garuu haadha faateewu amala isii beeka. Nama akkam akka taate nama fudhamoo nama gaarii dhamoo nama garaa waa namaa qabu taate hin beeka. Garuu jarri lachuu amala guddiyan. Ija mirgaatii fi ija bitaati. Laakiin garuu wanni ana haadha faateetiin caddisi jedhee amala ishii beekaa. Osoo namni illee osoo jiran nagahee jira amma. Oollaanii kanarraallee beeluun kabaje beeluun kabaje jedhan. Usuma guddaaf xiqqoon asirra jiru ila. Usuma guddaaf xiqqaan sheekiin illee beekaan illee xiqqaanis guddaanis asumarra jiru.
oromoon kalee waa 99 nabataabataa turan baabaa ni beektan jechuudha. Waa 99 gaafa duraa dubbii tana dhiisi ukkaamami caqqisnaan jedhanii kun Ameerikaa irraa Kanadaa irraa ijoolleen bilbilanii tun osoo ganna ukkaamsanii kan bultii namaa diiddu ta'ee maqaan zarii tiyya keessa hin jedhanaaf mogga'e jechuudha. Maqaan zarii tiyya keessa hin jedhanaaf mogga'e aamiin jedheetiin caqqise. Haddas kanas dhiisi obsi haa buntu haa turtu yoo ka jettan taate anammoon tursiifadhu hin bulchisiifadhu. Tola diddu lola hin diddu jechuudha. Argitanii tola diddu lola hin diddu. Gaafas gadi baatanii qeesiinis sheekiinis ni haasoftani. Hin caqqiftani jechuudha. Akka aadaa keenyatti si qabataa jirra. Tokkoffaa sirna aadaa dubartii Arsii tuyyuu nu kabaja. Tokkoffaa maqaa nu balleessina. Aadaa keenya keessatti tuyyuu nu horii. Nu kabaja. Lammaffaan immoo. Haadha faate ammoo qorichaisii analangee harka kaayaatti ittiin ergaa kalaa sanatu tumaamu. Abbaan kiyya kalammataa dirqama. Ati haadha faate maal jechuun loltee keessa deebitu gowwaa sabata us amma sii wallaahi billaahi naanidha naman tuqu nama kamuu ni jaaladha nama kamuu ni kabajja hanga danda'een nama maxxanfachuudhaan ni jaala maraattuu namni maraattuu danda'iidha mucattiin takka hin beektanii baabaan as keessa ni beekanii asuu jechuudha namni hundi muyatii sanarraa fagaadu edha diqqaa guddaan isii balaaleffatu muyattiisa waliin nyaatee waliin dhuga mana kana keessatti maaliifi. Maraattuun tun boru fayyuu dandeessi maraattuun amma namni maraattuudha jedhu tuni boru fayyuu dandeetti boru waa ta'uu dandeetti jedhuun ofi qabee ofi maxxanfadhaa jechuudha ofitti jechuudha namni hadha maraattuu haa jedhuunisii waan maraachiseef dhibee isii keessa jiru rabbitu beeka namni irra namaa laalee haasaa jedhee ofitti qaba kafayyaa qabullee kafayyaa qabnellee hiyyeessallee dureessallee usuu kiyyaa ofi qabee. Saree karaarra deemtu osoo ofii qabee natti tolaa jechuudha. Saree karaarra deemtu osoo ofii qabee humna qabaatee nyaachisee saree karaa deemtu natti tola. Gin ammoo gaafa fidaniitiin akkana naggagombisanii ka'anii na biraa galanii teessanii yookaan ilmoo teessanii wanni kun jedhame isin maaltu isinitti dhagayama. Usuun seerri yaadi mana karatti bu'uudha osoo jedhaniiti maal isinitti dhagahama akkasuma baabaan kenna abuyaayaan mana kana jira osoo jedhaniiti maaltu isinitti dhagahama ana kanatu na dhukkubsaa jiraan ila intatti tun osoo mana durriyyee bulti mana kashalabbee bulti naan jedhani wallaahi billaahi dhaba mana haa godhu hin dubbadhu dhimma dhuunfaa kiyyaati kun dhimma dhuunfaa kiyyaati kun garuyyuu jechuudha dhimma haati tiyya dhimma abbaan kiyya dhimma zariin tiyya ittiin arrabamtu jechuudha dhimma borugandi kiyya ittiin arrabamu abbaan kiyya. Osoo waan kana dhagaye wallaahi naasuu irraa hin hafu abbaan koo jechuudha osoo waan kana dhagayeeti jechuudha zariin tiyya takka osoo waan kana dhageette namni natti aanu tokko aadaadonni tokko firannoo kopiroonni kiyya waan kana dhagani wallaahi naasuu tanarraa hin hafan tokkoffaa muyattiin tun waan kana eessa baratte lammaffaa wannummaan kunuu eessaan nu seene naan jedhanii jechuudha kanaafi fafatana narraa buusa. Haddaa miti boruu miti iftaanii miti fafatana narraa buusa isin kalateera arsoomni isin qabe oolmummaan isin qabe. Guddaan isin qabe diqqaan isin qabe kan ulfa garaa qabdu ulfa kan keessaniin si qabe kan ulmaa garaa qabdu ulma keetiin si qabe kan sheeqaatis kan qeensiitis akkaataa amantii keessaniitiin isin qabe waan kana naa baasa wallaahi waan kanarratti inshaallaa waan fedhan osoo na godhani wallaahi qaama kiyyarra mulqadhee qullaa deemuudhaa deema waan kanarratti. Wallaan qullaa mulqadhee lasiitii tiyya sana mulqadhee deema malee abadan haddaan tana buddeenni kee wallaahi dhumni addunyaa tiyya hatan haa taatu ani hin dhiisu dubbiitana wallaahi hin dhiisu dubbiitana lubbuu tiyya irratti dhaba jechuudha kanaaf kana caalu usuun lubbuun namatti dhaga'ii dhaabaa jechuudha. Duutee qarbii jirti osoo naan jedhanii irra gaariidha jechuudha. Akka nama mukkootti addaa jechuudha. Akka haadha isaan lachuun dhabanii jedhanii lafa dhiitan kanaa miti. Lafa dhiitaa kanaa miti dubbiin baru bakka hedduu geetti argitanii. Laaftuu hin fakkaateetti argaa jira. Laaftuu hin fakkaateetti.
أما نفس الرابط.